Garaagarummaa sagalee jabaa fi laafaa maali? Garaagarummaan sagalee jabaa fi laafaa maali? A. Qubee dubbifamaa. B. Qubee dubbachiiftuu. C. Dubbifamaa fi dubbachiiftuu. D. Hunda. C jettee hin arganne. Hin arganne. Deebiin aataa. Deebiin aataa qubee dubbifamaadha. Garaagarummaan sagalee jabaa fi laafaa maali? Qubee dubbifamaadha. Gaafii lakkoofsa lama. Gaafii lakkoofsa lama. Nama jennee namoota yoo jenne farda jennee maal jenne? Nama jennee namoota yoo jenne farda jennee maal jenne? A. Fardoota. B. Fardeen. C. Farda. D. Fardoolee. A. Fardoota jedhee hin arganne. D. Fardiilee hin arganne. B. Fardeen jenna. Fardeen jenna. Farda jennee fardeen jenna malee fardoota hin jennu. Kana yeroo kan biraas qormaata irratti qoramtaniitu yeroo kanatti hin arganii jira. Gaafii lakkoofsa sadii. Gaafii lakkoofsa sadii. Godoon gamaa balballi ishee lama. Godoon gamaa balballi ishee lama. Deebiin ibboo kanaa maali? A. Ija. B. Nama. C. Mana. D. Funyaan. D. Funyaan argateen harka rukutaatii. Lakkoofsa afur. Gaafii lakkoofsa afur. Yoo qabate. Sida. Okay. Gaafii lakkoofsa afur. Sagalee irra butaa ilaalchisee kamtu dhugaadha? Sagalee irra butaa ilaalchisee kamtu dhugaadha? A. Dubbifamaa gosa tokko lama ta'ee barraa. Dubbifamaa gosa tokkoon lama ta'ee barraa. B. Dubbifamaa gosa garaa garaan lama ta'ee barraa. C. Dubbachiiftuu tokkoon barraa. D. Deebii hin qabu. Irratti deebii dhaggeeffatu. Sagalee irra butaa ilaalchisee kamtu dhugaadha? Amma waa'ee sagalee irra butaa yaadachuu qabda jechaadha. Sagalee irra butaa ilaalchisee kamtu dhugaadha? A. Dubbifamaa gosa tokkoon lama ta'ee barraa. Dubbifamaa gosa tokkoon lama ta'ee barraa. B. Dubbifamaa gosa garaa garaa lamatu walitti aanee barraa. C. Dubbachiiftuu tokkoon barraa. D. Deebii hin qabu. A jettee hin arganne. D jettee hin arganne. Deebiin baata. Deebiin baata. Dubbifamaa gosa garaa garaa lamatu walitti aanee gaafa barreeffamu wanti sun maal ta'a? Irra butaa ta'a jechuudha. Gaafii lakkoofsa shan. Gaafii lakkoofsa shan. Utuu gubannuu kolfina jette bakka duwwaan. Utuu gubannuu kolfina jette bakka duwwaan. A. Sareen. B. Mana citaa. C. Akaayii. D. Muka gubatu. Irratti deebi'e. Utuu gubannuu kolfina jette bakka duwwaan. A. Sareen. B. Mana citaa. C. Akaayii. D. Muka gubatu. C argateera. Harka rukutaatii. Lakkoofsa ja'a. Gaafii lakkoofsa ja'a. Gaafii lakkoofsa ja'a. Hima didduun bakka duwwaan diddu. Hima didduun bakka duwwaan diddu. A. Du'an diddu. B. Nyaatan diddu. C. Sirban diddu. D. Deebiin qabu. Irra sii deebi'a. Hima didduun bakka duwwaa hin diddu. A. Du'an diddu. B. Nyaata hin diddu. C. Sirba hin diddu. D. Deebiin qabu. A. Maali diddu? Du'an diddu. Hima didduun? Du'an diddu. Kun kitaaba afaan Oromoo irra jira. Gaafii lakkoofsa torba. Gaafii lakkoofsa torba. Torbaas bakka badee? Okay, akkasii. Gaafii lakkoofsa torba. Jecha harma jedhu keessatti
qubeen irra guutame kan kan sagaleen sun harma. Jecha harma jedhu keessatti qubeen irra guutame kan a, ha, ba, ra, ca, ma, da, a. Irra sii deebi'a. Jecha harma jedhu keessatti qubeen irra guutame kan a, ha, ba, ra, ca, ma, da, a. Ba argateera. Harma kan jedhu keessatti irra guutame kan darbe raadha jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 8. Amala barataa cimaa kan hin taane kan. Amala barataa cimaa kan hin taane kan. A, halla, ba, soba, ca, amanamummaa, da, caa malee hunduu deemi. Caa malee hunduu deemi. Arga rukutaa fi gaaffii lakkoofsa 9. Nyaata aadaa Oromoo Walloo keessaa tokko bakka duwwaadha. Nyaata aadaa Oromoo Walloo keessaa tokko bakka duwwaadha. A, daabboo, B, burqumsaa, C, foon, D, marqaa. B burqumsaa argate rukutaa fi lakkoofsa 10. Gaaffii lakkoofsa 10. Kan sirrii ta'e kami? Kan sirrii ta'e kami? A, cimaadha tolaan barataa. Haala sirriin kan barreeffame jechaadha. Cimaadha tolaan barataa. B, tolaan cimaadha barataa. C, tolaan barataa cimaadha. D, deebii qabu. Irasii deebi'a. Dhaggeeffatu. Kan sirrii ta'e kan yookaan kan sirriidhaan barreeffame isa kan. A, cimaadha tolaan barataa. B, tolaan cimaadha barataa. C, tolaan barataa cimaadha. D, deebiin qabu. C, tolaan barataa cimaadha. Argatu. Gaaffii lakkoofsa 11ffaa. Sagalee jabaan kan sagalee jabaan barreeffame kan. Sirriitti yeroo dubbatu dhaggeeffachuutu sirraa eegama. Kan sagalee jabaan barreeffame kan. A, eelee. B, adda. C, somba. D, soofaa. Irrasii deebi'a. Kan sagalee jabaan barreeffame kan. A, eelee. B, adda. C, somba. D, soofaa. Irrasii deebi'a. Kan sagalee jabaan barreeffame kan. Jabaatee kan barreeffame. A, eelee. B, adda. C, somba. D, soofaa. B, adda argatteetti. Gaaffii lakkoofsa 12ffaa. Faayidaa barnootaa kan ta'e kami? Faayidaa barnootaa kan ta'e kami? A, eenyummaa ofii beekuu. B, ofitti amanummaa horachuu. C, of jibbuu. D, aafibaa. Irrasii deebi'a. Faayidaa barnootaa kan ta'e kami? A, eenyummaa ofii beekuu. B, ofitti amanummaa horachuu. C, of jibbuu. D, aafibaa. D, aafibaa argateera.